Mee qaama kan kee, qalbii kan kee, seenaa tanaaf kanneen siin ja'a, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Gurbaadhaatiitu mana qalmaa qabaa bar. Ganama subiidhaan ka'ee bakka qalmaa dhaqee waa qala. Guyyaa tokko isumaa qalee, huccuu isaarra dhiigni bu'ee, ablee isaa dhiiga qabdu kana kan mana dhufee manatti silaa ablee sanis firraa kaayee huccuu isaa, wayaa isaa firraa jijjiiruu barbaadu takkamaa isan qabatin. Maaltu isa qabate beektu? Nama qalamee, namni biraa qalee jechuu, sakaraataaf sakaraatuudha jiruutu isa mudate. Isuma irra dhufee rifatee maali maali jechuudha jiru, gurbaan lubbuun keessaa bahuudha jirti. Namni biraatti dhufe. Namni itti dhufe chuma dhaabbate. Gurbaan qalame du'e. Hogguun inni hin sossooyin jedhaniituma iyyansatti qaban. Namni walitti dhufe, namni walitti dhufe. Namni hundi maal harkan? Gurbaadhaa qalamee du'e. Isaa ablee harkaa qabu. Ka ableen dhiiga qabdu. Ka huccuu isaarra dhiigni faca'e. Ka gubbaa dhaabbatu harkan namni hundi. Maal jettaniin gaachii kafijjii jettaniini harkaa fi harkaa baanan sana akkasii qacam godhan. Achii fuudhanii inni anaami kanattiin irra dhufe ja'a, namni hundi ati maraataadha malee namni namaan jiru jira olii. Rabbi isin mudii waan akkana. Duuba hordofaa gaa. Ka'anii gaa ragaa beeka eegarra qulqulleessan booda hidhan isa. Kaadha awwaalan. Ragaa awwaanii fi manni murtii fudhatu ragaan akkam jee? Nuti ka Rabbiin nu garsiise, ka harkaa keenyaa harkaan teenya wanni nuu kennite, gurbaadhaa qalamee lubbuun keessaa baate. Isaa ablee dhiiga qabdu harkaa qabu. Ka huccuu isaati irratti illee dhiigni faca'e. Nuti kana Rabbiin nu garsiise, ragaan kan amma zakkare. Maaltu hafere? Isaatu jeese murti. Guyyaa du'aatii geemma. Murteen yeroo san keessatti nama nama jeese jeesuudha eeggadhu gaa. Akkasi gaa gaazexaadhaan himanii, oduudhaan himanii, guyyaa akkanaatiin inni ajjeefama, namni nama jeese sanii kottaa jedhanii dirree geessanii, firrisaa gamana qubatee, firri kaanii gamana qubatee, ka gurbaa du'eetis ililchuudhaaf ka. Baga kaa namni nama keenya jeese irra nu ajjeefame jecha. Kan ammaas isaatis ka meeytaa fudhatanii awwaallachuudhaaf firri gama lamaanii, maatiin gama lamaanii dhufee akkasii osoo laalu jiru, fannisuudhaaf gaa makiinaadhaan akkasii jala oofanii bar haada asi kaayanii makiinaa jalaa oofanii achi oofanii mire hogguchi giyan dhaammadhu jedhanii, maal dhaammatta jedhanii, jecha boodaa dhaammadhu jedhanii, dhaggeeffadhu maal dhaammate. Yaa gosa tiyya, yaa lammii tiyya, warri na fudhachuudhaa dhuftaniis dhagayaa. Chirra dhaabbatee dhaammataa bar. Yaa gosa gurbaa du'ee ka dhiiga isaa kafaluu yaana. Arraan tana isaatiitu jeefama, nama keenya jeesee jeefama. Gammanneeti gammachuu saniin galle jettanii warri dhuftan na dhaggeeffadhaan jewre. Ani ajjeefamuun kiyya ka arraa dhuguma haquma, ammoo tabiraatiin narraa kafalame, dhiiga lubbuu nama biraatiifiin arra ajjeefamu jira malee kanaafi miti, kanaas Rabbi haa baasun jewre. Subhaanallah. Dhuga ifime. Kana anin ajjeefne, anin qalle, ammoo lubbuu namaa baasuun kiyyanuma jira hin jennere. Hayyee, mee nuu himi, lubbuu tan baafteennaan, nama waggaa 30 dura dhabame tokko ni yaadattan hin jennere. Nama biyyatuma tana keessaa amata 30, waggaa 30 dura dhabamee jira, haadhaa fi ilmoo takka. Intala warra abaluu abaluu ni beeytanii? Anaatu kunoo ajjeese je. Subhaanallah. Lubbuu namaa bakka namni isa nagarre Rabbii tokkicha malee. Waggaa 30 dura baaseeti dhimee dhabamsiisee Rabbiin hin irraanfannee fi gaddaafaanni quban qabne ta biraarra fidee irraa baase. Akkammaas anaa miti yoo ji'ee sin amanamnetti qacam godhe. Inna baxsha rabbika la shadiid. Qabichi rabbii keetii jabaadha jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Nama sannaatu balleeyse, lubbuu sannaa dhabamsiise jee. Lubbuun ni dhabamsiise saniin siima. Intala takka inni ammaan duratti waggaa 30 dura doonii irra dalaga. Doonii bishaan xiqqaa akka Haramaayaa kana doonii tanarra dalaga. Sun intalti takka ilmoo qabattee warra isaanii ilaaluudhaaf yeroodha dhufte. Silaa gaagguunii fi namni dhufe wal eeganii tugguu namni heddummaate doonii seenaniimi. Hogguma isiin qophiin dhufte isa maatuutu doonii bira jira. Ni ana koseeni jeen. Nama eeggadhu kaa an kontoraata siin kafalu intalti jennaan lakkii an kontoraataan halaala achii qaba gamaa'e. Ati seenuu baattus nin deemaa jeetuma doonii goggoyduu kaase laal inni bishaan keessa. Kaafnaan haya nasiibaan qabaa wayii tajarjartu harkadhe jettee akka baraarii jansanii bar seente kaa doonii. Yeroo asii seentu kanaas nam tokko kan arke hin jiru beeki. Akka carraa ta'ee yeroo nam tokko hin jirre irra bu'e. Bishaan walakkaa geesseetumaan jee isaa ifimaa bararra badiitti dalaguu barbaade. Doonii ol deebisee bishaan irra deddeemtii mire badiitti dalaguu barbaannaan diddee jechuun talte. Mucaa daa'ima harkaa fuudhe. Fuudheetii yoonii fi na hayyamte malee mucaa tana bishaanitti hin darbaa jeen. Allan darbiin jetteen Rabbiin ammaan dandeessu na kadhatte jee. Boodarra fuudheetiin bishaan keessa akkasi kaayee jee. Ija qabatte jee. Yeroo ilmoon siidhaa duutu sun obsuu dadhabuudhaaf. Maa ija qabattaa isiin hayyama jee naan na diddee. Mucaa fuudheetiin baharitti darbee jee bishaan tuujii bishaanii guddoo tanatti isiidhaan qabee jee ni diddee. Hogguu diddee mataa isii qabeetiin bishaan keessa kaaye. Hogguu isiin kaaq jette oliin fuudhee nan hayyamtu jennaan hin hayyamu jette fuudheetiin bishaan keessa darbee nam tokko nan agarree je. Intala san akkaataa isiin taateen siima waggaa 30 dura. Abbaan mana siidhaa yeroo inni itti hojji'een irraa turraan maaliif ilmaan narra facaaftee yeroo namni waa dalaguun warra isaanii teessee jechuudhaa fi hogguu isiin turte ka'ee doonii biraa seenee dhaqe. Hoggaaniif inni warra soddaa isaa kana warra isaanii ol bahu ayyoo fayyuma jee dullattii soddaa ziyaaru allaa baluuti yoo fayyuma qabdan jettuun hire inni isii barbaada dhufee beeke. Sa maal jetta ayyoo hin jennu maali? Hayi hamma dhufte kunoo baatii geessee manaa deemte nagayaan adda yaane maaliif ikkana turti jechuudhaaf hin barbaaduudhaa dhufee berii hin je'uun hire. Achuma moddeen citte kahaati garaa waa dhale wayin sii mare. Aboo maal jetta ani nagarre guyyaa akkanaan dhufne hin dhufne. Achi gaa dullattiin gurra lamaan qabatte iyyansatti qabdi. Ka'anii bakka firaa hunda dhaqanii barbaadanii bakka fira isaan hambifne bakka fira isiin hambifne bakka hunda barbaadanii irraanfatanii dhiisanii. Ijoolleen isiin dhiifte tan dubraattis waggaa 30 mire duru heerumte ilmaan harkatanii halas inninis ta biraa fuudhe irraanfatan. San akkasi guyyaa sana haarayoomsee isii sannaatu dhime duuti tiyya ta'arraa tuni haquma sanuma Rabbiin narraa baase kunoo wanni isiniin je'u Rabbiin hoggaasi dubbachuu baatullee obsullee qabasii qabullee guyyaa tokko Rabbiin sirraa baasaa beekaa. An kunoota waggaa 30 duraatiin narraa baafame ka gurbaa saniitiis baafamuuf ta'aa jee hoggu fannifamuu deemu xumura irratti ifimee akkasi fannifamee du'e. Kitaabni seenaadhaa jala deemee kakaan san baase waan hin himne kana gaa kunoo dhiiga waggaa 30 dura dhimame dhooyfame akkasi baase haqa keessan Rabbi isinii haa baasu. Haqa keessan kan himame, ka dachii, kan lubbuu, ka diinagdee, ka qabeenyaa, kan naamusaa, ka zallamame ka akka maleedhatti si harkaa bahe Rabbiin ni beeka. Dukkana halkanii keessa, dukkana bishaanii keessa, dukkana garaa qalluunaa keessa waan jedhamu beekamis Rabbiin. Akkasin Rabbi isinii haa baasu. Haqa keessan ka dhokote Rabbi isinii haa baasu. Isin nama zallamu Rabbi isin hin godhin. Salaamu alaikum.